Akkanaatti daawwattoota Bismillah. Akka dhiiga narraa waraabu jirtu. Inni irraa wayyaadha na arrabsa. Na komata. Haadiidha Takkanaatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya nageella isin gaafanne reefu aaraa Ibraahimii fi aaraa Faaxeetiini. Inshaallah bismillah anillee rabbi naa fayyisuu du'aa naa godha isin jecha. Haalli jiruu kiyyaa kan inni keessa jiru kana fakkaata. Bas an wanni na dhibe Faaxee fi Ibraahimii na dhibe jira. Maaliif gochi an isaan godhan jiru. Nuyin dalagadhaan biraa deeme yoon deeme bakka san gahee dalagadhee maal rakkoo qaba. Sanumaafuu yoo na dhiisan. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya reefu gaagguu dhiiga narraa fuudhan uummanni hedduu viidiyoo maruun ichi keessatti natti hin tolle maaliif akka malee waan na dhukkubu jiruuf anis sanumaafuu inshaallah biisnillah ganaan waa hedduu isinii qaqqabadhee dhufa bas isin du'aa manaa godhaan isiniin jaha ammaan tana bassati gulkoosnatti kaayuuf deemti qaallittiin tuni na dhukkubu jira maaliif akka waan qabbanaatiin isaa karaa kana keessaan deemu jira bakka mustashfaa magaalaa makasashiin jedhamuchiin jira yoo dhiira taate koottuun siin jaha an bakkaan deemullee hin geenye karaarra waan hin jiru koottu kun bakkaan jiru isin himeetiin jira shiiniin jira faaxee isaatis barbaada kiyya feenaan ana barbaaduu qabaannaa waan na barbaaddaniif an hin beekne egaa waan inni isin jalaa fudhadhee deeme hin qabu yoo waan isin jalaa fuudhee deeme qabaadhe isiniifin kana waan keessanii malee wanni isin qabdan hin jirtu ilmaan keessanii isin naqeetiin deeme sanumaafuu koottaan isiniin jaha ammas dubbii takkaa na dhibaa jira olola birraa irratti onlaayina kana gubbaa deemaa jiru jechuudha akka nadhootti taa'ee boo'aa viidiyoo gadhiise la sirraan bareeddu viidiyoon kaleessan dhibbaa dhibba sirraan bareeddu ol baatee birraa fiddee viidiyoo keessa naqxee iftuu kana godhee isaa haala mijeessee fi iftuu asirraa oofee maali jettee waa hedduu walitti hiitee fiddee caasaa keessa naqxee naaf birraa walitti hiite jechuudha. Sanumaafuu Oromoo dubbiin isaa tun ni fudhatamti laa hin fudhatamtu. Iftuun jaartii isaati yoo deemuu feete namni hin deemu. Nuti aadaa fi safuu qabnaan jaartii namaa ta'ee qulqullinumaa fi xaharattiin bakkaan deemu san deemee gahee dalagadhee nama if godhuu barbaada malee muush kanarraa bu'ee kana koru dhiirta hin jalaa bahee dhiirti maal naa gooti yaada jiru sammuu kiyya keessaas ni jira iftoon nama bal'isee yaadu malee nama ifiiga hin yaadu miti. Sanumaafuu ammas gaafii takkaan Intisaarii qaba viidiyoo kana Ibraahimii fi Intisaarii fi Faaxee irratti viidiyoon isin maru jiru tuni. Sanumaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya Intisaaris Intisaar obboleettii tiyya arguun mala viidiyoo kana shir godhaa Intisaar biraan naa gahaadha. Bilbila illee jalaa qabu itti Intisaar maaliif jalqaba telefoona dawwalee fi waloolle wanni kanaa ka deemu jira kun dhugaadha ayyaman keessaa deemnaan gocha kanaa kana raawwatte hijee Intisaar gaafannaa Intisaar ee naan jette anu yaada ilma namaa hin beekan laata. An akka yaada kiyyaatti abbaa mana isii fi dhiyeessuu fi abbaa mana isii deeffachuu fi moo gocha kanaa kana ka yaadu jirtu dhiira ormaa dhugaadha yaada gaafii gaafii sammuu tiyyaatti daawwattoota yaani isin biraa yoon geessa uumaa takka rakkoon qabu yaada kiyya abbaa mana isii deeffachuudhaaf zamana kana umar dhokatee jira saa hin agarre nu hundinuu yaada keessa galaa jira dhiiroo umar as baasuu fi yaada umar baruu fi umar hifarka deebisuu abbaa mana isii ni jaalatti isaan ni beekna if harka deebisuuf yaada kana uumte hajuu yaada kiyya sanumarraahu yaada waliin barra daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hindisaaris ni beeka hindisaar akkaan if beekutti hindisaar beeka hindisaar nama gocha kana raawwatu miti hindisaar caala birraa jechuun muktaar jechuun nama akkasiitii miti nama wasaka akkasiitii miti birraa jechuun nama waa hundarraahu najisarraa xaaraati namni waan akkasii jedhanii ni hafe malee birraa miti. Kaleessa obboleessa kiyya jee arra guuroorroon akkanaa irratti lafaa kaate diina irratti hojii duuluu hin qabu. Birraa waan akkanaa kana hin qabu. Warreen birraa komachaa jirtan karaa kiyyoos garagartan irraa abdii qaba jeeti. Yoo nama taatan sii fi obboleettiin teetis bakka silaa nama nu oofe silaan isin hime manattuu dheexanii gaafachuu dandeessan. Bas dhiira firraa isin dhorka namni nu oofe jechuudha. Maaliif maallaqa isaati bitii fi gurgure jechuudha. Waan takka yoo irraa bitadhe ani irraa hin bitadhe inni naaf gurgure siinii galee sanumaafuu maallaqa isaa kanneef dallaalee isaa deeme maal rakkoo qaba nagada itti dhaqee nagada waan takka rakkoo hin qabu sanumaafuu inshaallah biisnillah daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Yaanni kiyya kana Ibraahim yaada isaa kana bara yaada isaa harkaa waan inni fadhu laalaan isin jaha inshaallah bismillah an takkittiin isin irraa barbaadu du'aayiidha. Asumaanuu birraa atis asumaanuu salaamtaa siin gaafadha. Bilbilaas na jalaa hin qabdu atilleeni maaliif gochi kun uumame warra Yaman keessa jiru sanaa keessa an deemeef gocha akkanaa kana caasaa walitti hiitanii yoo waan kana harka keessaa qabaatte keessaa qabaatte yoo harka keessaa hin qabaanne akkaaniin ol bahee waan kana keessaa harka ati fudhattu ol baanee naaf ati wajjin dubbachuu qabna viidiyoo liivii wajjin seenne sanumaafuu nu dubbisii karaa keessaatiin siin jaha birraa keenya maaliif an kaleessa obboleessa jee arraan tana hamtuun sirratti hojjedhuu fi hamtuu roorroon sirratti oofu takka hin jiru. Roorroo Ibraahim amma dura narra dalagaa tureeyu maaliif atiin na cinaa dhaabbate atii waa hunda naa godhe ati akka obboleessaa naaf tahe atii ilmaan kiyya kana hunda rakkoo keessaa naa wajjin baase atii asiin na gahe gaafa inni narra fuudhee roorroo roorroon hamtuun foonni jaarsa sirra fuudhe ol hin hafne abadan tamaam san caalaa ta ganaa na godhulleen hin jiru akkasumatti agartanii turtanii birraa san hunda keessaa na baase arra deebi'ee afaaniin birraan komadhu hin qabu jechuu kiyya daawwattoota kiyya sanumaafuu inshaallah bismillah faaxee bakkaan jiru si himeetiin jira nama taanaan obboleessa kee qabattee mush deddeemtanii karaa iftuun deemtee karaa kana karaan karaa san qofa karaan nan deemeen san qofa hedduu jira Karaan itti yeman keessaa ba'an mush san qofaa miti dandeenyaan barbaada kiyya qabaannaan bakkitti na dhuftan isin himeetiin jira. Namnummaa qabaannaan na kottaan isin jecha kun amma hoo mustashfaa keessaan ciisu jira. An dhooysaa ilma namaatis akkanaa fi akkanaas hin beeku. Haruma qabattanii xawwaalii natti dhufuun beeka daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya warreen na barbaadu jiran jechuu saniif hin ol bee fiidiyoo maree bakkaan jirullee mirkaneessee himeef. Ammas daawwattoota kiyya warra Omaan keessa jiru ka iftuu eessa geesse eessa geesse naan jechaa jiru jira. Sagalee teessan dhageeyetumaan isin jala callisaa jira isiniif hin deebisa. Inshaallah bilbila keessan waatsaappiidhaan niin qaba. Guyyaan ichitti ichi dhiyaadhe ichi seene yeroo yeroo barinaa wal agarra simannaa akka naaf gootanii akkaan isin biratti buhu abdiin qaba isinuma warracha keessa jiru abdadheeti kaniiniin irra guddaa takka hamna tana bu'ee deemu jiru nama if duraan qabu Oromoon na boonsisti Oromoo tiyyattiin boona isin abdadheeti wanni karaa kanaa bu'eefu isinis rabbiin isin haa jabeessu waa rabbi isin haa kennu isiniin jahaa du'aayii naaf godhaadha anilleen du'aayii isiniif godhaatumaan deemu jira basamma xiqqishoo qilleensaatu na deema maaliif qabbantii hammaachaa jirti karaa nuti deemaa jiru kanatti takkanaatii du'aayii naa godhaa inshaallah wanni isin irraa barbaadu du'aayiidha abdii takka hin godhinaadha yaani yoo namna ta'e na dhufullee asitti illee an nama nama jalaa gachuu miti ganaa booda firan qabu obboleettiin qabu obboleessan qabu jaarsan qabu maaliif yeroo roona dhufte hunda kophaati jedha dhaabbadhee firraa deebisuuf abdiin qaba. Abbuma fadheeyu ta'e if duuban deebi'u jechuu kiyya daawwattoota kiyya. Inshaallah bismillah waan hin irra gahe mustashfaa maal naa ijaani hanqina kiyyallee isiniif bal'inaan inni isinii hima bas amma garra ammarra hangaan raajii kee gaa'e bas qabbana qabdaa qofa kan isaan naaf himanii irra deebi'eetiin bal'inaan hoggaa dhiigni kiyya naa bahee waan silaa an ta'ee fi rakkina kiyya hunda bal'inaan gatteenyee wajjin haasofna. Inshaallah bi'isnillah du'aa'imaan isin irraa barbaada. Fardii waa hundarra caalaa ilmi namaa bakka jiru hundattuu du'aa walii godhuun bareedaadha. Takkanaati ammoo hindisaar wanni itti jirtu dogongora irraa taa'iin siin jaha dhaamsa kiyya irra deebi'ee hoggu lammaffaan hindisaarii dhaamee obboleettii tiyya taate intala Oromoo taate Oromoon aadaa fi safuu qabna jaartiin namaa karaa nikaara tarkaanfattee siin jaaladhe illa bi'illa na fuudhu qabda akka waan anaatti if hin citu jira obboleettii tiyya irra guddaa takka an wanniin aaraan dhukkubsadheef jecha hin saasanii gizeen fiidiyoo ilaale wayii garaa kanaa utaalee onnee na seene jechuudha maali miciyoo maal taate dhiiroo wayitti godhammoo maali wayitti godhee san birraan shakkine ammaa san daawwattoota akka Ibraahim oofu jiru kanaa miti akkaan an shakkee fi akka inni itti oofu jiru karaa biraati. Sanumaafuu isaan lachuu waliiniin barbaadee Intisaarii fi Birraati na dubbisuu qabdan keessaa yoo obboleeyyan kiyya taatan yoo kaleessa obboleeyyan waliin jennee arrallee ka obbolummaan san ka jiraattu taate na dubbisuu qabdan keessaa inni isiniin jaa maaliif daruuri sagalee naa qabu qabda birraa waan si keessa jira hicciti si keessa jira. Daawwattoonni kiyyaas dhagoo qaba. Atis xaharaan si barbaade, hindisaaris xaharaan si barbaade jechuudha. An najisummaa sanii fi wasakummaa san hin fadhu. Maaliif yoo nikaan namaa sirra hin jiraanne ee kafeete jaalachuuf mirga qabda. Kafeete heerumuuf mirga qabda. Kafeete fuudhuuf heerumuuf illee mirga qabda. Ammallee faamiliin birra biyya jirti. Yoo gocha karaa kana ka dhageessu taatee wanni kun ka dhugaa ta'u ta'e isiin san maal jetti? Dumaashiin teenya qaalii jaalatamtu kabajamtu jechuudha. Tamaam asii kabajaan gaggeessine har'a inni asii waan biraa yaadu waan hin taane sanumaafuu inshaallah bi'isnillah daawwattoota kiyya anta akkanaatiin isiniin jaha dhaabbadhu irraa karaan irra jirtu karaa gaariitii miti karaa kheyriitii miti irraa dhaabbadhuun siin jaha wasahummaa akkanaa irraa obboleessa kiyya. Inshaallah daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya tana fakkaata irraan tan hedduu haasa'uu hin danda'u hanqaan inshaallah turtii tiyya waan hin qabadhee isin dhufu rabbumaa fi anaatu beeka anallee rabbumaatu gaana ganaa naa hima waan irra ga'e hunda isiniif hin hima takkanaati inshaallah bismillah hanqa viidiyoo biraatii walitti deebi'utti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu waan irra salaamata isin gaafataniif taraa dura natti naarinaa dhiifama naa godha oromoo tiyya isinin jaalladha isinin kabajaa isin malee humaan qabuun isinin jaha nageetti. Akkanaalee daawwattootaa fi kabajamtoota keenya amma nyaadhee quufee isiniif deebi'e. Bas akka malee na dhukkubu jira. Qabbanaan na dha'ee hamna karaa deemu irratti akkana yoo dhiira taate yoo rijaala taate shiin bakka jaamtuun jira kootuu Ibraahim siin jeetiin jira siifi obboleettii keetiisi. Akkanaati. Dhugaa rabbi san dubbachuudhaaf hedduu takka na aarsitan siif faaxeen hedduu takka na aarsitan siif faaxeen isinii gale waan takka shakkiin godhini bakkiin an jiru magaalaa Yaman keessa shiin bakka jaamtu kottu magaalaa Yaman bakka shiin jaamtu jira rijaala sii janii kottu nama qaqqabatina namni biyyarraa na baases tokko hin jiru Yaman keessaa tamaam jaaladheeti fadhinnaa tiyya niin dalagadha dalagadheetiin nama tahaa dalagadheetiin bilisoomaa jeeti kaniin taariba deeme nama hin qaqqabtina namni nu oofe takka jiru dilasumaan dhamaatuudhaan leesh namni karaa nu oofa ani fi deemuun beeku dhukkubaan na jira akkattu dhukkubaan hin qabne natti hin kaasinaa gabaabdu dubbii faaxee fi atis isin himeetiin jira. Faaxee fi isinis isin himeetiin jira dhukkubaan hin qabne natti hin kaasinaa tamaam. Ammaa'uu mishishaa keessaa gabbeetiin hoosha isaa keessa taa'ee viidiyoo kana isin maru jira. An viidiyoo bakkaan itti viidiyoo maruu fi akkaan viidiyoo maru hin jiru. Daawwattoota dhugaa rabbi isin na gaafattanii nama hamnarra deemu jiru. Hamnaan deemu jira. Na dhukkubaa ifiifuu namni dhukkubu ol bahee akkanaan ta'e akkasiin ta'ee jechaan oolu isin himee Oromoo tiyyessaniifu na faana tura inshaallah biisnillah hanqaan bakkaan dhaqee dhaqee qalbii.